Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Sadan Waaqa tokko amiin. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya nagaa Waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jechaa. Waaqayyo Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhibee, dhukkubbii, gidiraa fi rakkina tokko malee ayyaana ifa du'aa ka'uu isaatiin akka nu ga'u eeyyama isaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Kanatti aansuudhaan egaa guyyaa har'aa kana kan ilaallu torbee dhukkubbii keessa guyyaa qidaamsa uuru yookiin immoo sanbata ishee shaaramte kan jedhu gabaabumaan waliin ilaalla. Egaa akkuma hundi keenya beeknu qidaamsi uuru yookiin sanbata ishee shaaramte yookiin immoo sanbata ishee seera ishee hin eegne jedhamtee waamamti. Wiixatarraa kaasee yookiin dafinoorraa kaasee hanga gaafa du'aa ka'uu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kabajnutti egaa keessumaa hanga gaafa jimaataatti wiixataa kaasee hanga jimaataatti torbee dhukkubbii jedhameetu beekama akka mana kiristaanaa keenyaatti Ortodoksii Tawaahidootti. Isa keessaa egaa wiixataas saba mataasaa qaba, moggaasa mataasaa qaba, qibxanni akkasii, roobiinis akkasii, kamisnis jimaannis kan mataa isaanii qabu moggaasa mataa isaanii. Kanaafiyyuu kanarraa immoo qidaamee yookiin immoo sanbata duraa ishee shaaramte jedhamuudhaan beekamti. Kanaafiyyuu sanbanni isheen shaaramte kun maaliif jedhamte? Maaliif sanbanni maaliif shaaramte? Sanbata si'uur yookiin immoo qidaamsi uur maaliif jennaa kan jedhu hojii wal qabatee ilaallaa jechaadha gabaabumatti. Egaa sanbata ishee shaaramte jechuun yookiin immoo sanbata ishee dagatamte, sanbata ishee irraanfatamte, sanbata ishee irra ce'amte jedhamtee isinii waamamti jechaadha. Kun maaliif jedhame yoo jennee ilaalle waan muraasa isaa ilaalla. Sanbanni maaliif shaaramte kan jedhu yoo ilaalle egaa akkuma hundi keenya beeknu torbee dhukkubbii kana keessa yookiin immoo samoona dhukkubbii kana keessa wiixataa qabee hanga jimaataatti fakkeenya maaliiti yoo inni waggaa 5,500 fakkeenya kanaati. Yookiin immoo bara kakuu buluu keessa Kiristoos otoo hin dhalatiin, Kiristoos otoo hin dhufiin dura kan ture jechaadha. Dhaloota Kiristoos dura kan ture waggaa 5,500tiin fakkeeffamte jechaadha. Torbee isheen kun, torbeen dhukkubbii kun. Torbeen dhukkubbii kun bara kakuu buluu keessa Kiristoos otoo hin dhalatiin dura bara gidiraa ture, bara rakkinaa ture, bara abaarsaa ture. Foon keenyaatiifis, lubbuu keenyaatiifis barri 5,500 kun bara abaarsaa ture. Sababa maaliitiin seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 jalqabee yoo ilaalle sababa Addaamii fi Hewaan abboommii Waaqayyoo cabsaniif seera Waaqayyoo sababa isaan diiganiitii fi hin nyaatiin baala balasii kana jedhamee Addaam sababa baala balasii kana haadha manaasaa wajjin nyaatee fi maal ta'e jechaadha hin abaarame. Fooniinis hin abaarame, lubbuudhaanis hin abaarame. Duunii foonis duunii lubbuus irratti murtaa'e. Egaa waggaa 5,500 kun torbee ishee wiixataa qabee hanga jimaataatti kan jirtu kun torbee dhukkubbii kan jedhamtu kun maaliin fakkeeffamte jechaadha? Bara kakuu buluu fakkeeffamaa jechaadha. Kanaafiyyuu egaa isa kana yoo ilaallu isa keessaa immoo sanbata duraan kun yookiin immoo sanbata ishee shaaramte jedhamte isheen guyyaa har'aa kun immoo moggaafamteetti jechaadha. Egaa maaliif shaarame yoo jenne inni jalqabaa Kiristoos du'ee gaafa jimaataa du'ee jimaatas boolla keessa bule awwaalamee jechaadha. Sanbata duraa kanas boolla keessa jira. Sababa inni boolla keessa jiruutii fi maal ta'a jechaadha? Sanbata duraa har'aa kana maal ta'a? Ni soomamaadha. Ni soomama. Yeroo kaani sanbata duraan kun ganama hanga sa'aatii 3 qofatti kan turamu. Sanbata duraa kana hanga sa'a 3 qofatti turameetu maal ta'a jechaadha? Foonii fi dhadhaa yookiin immoo hanqaaquutu nyaatamu malee ganama sa'aatii 3tti yookiin immoo ganama sa'aatii 2tti soo ta'e maal ta'a jechaadha? Nyaanni sooma foonii fi dhadhaa fi hanqaaquu hin qabne yookiin immoo waan soomamuu qabe hin nyaatamu malee kanneen kan akka daabboo, akka biddeenaa, kan akka akaayii kanneen kan hin nyaatamu jechaadha. Guyyaa kan yookiin immoo sanbata duraa kana ishee har'aa kana alatti. Garuu ishee kana maal ta'a? Guyyaa guutuu soomamaa. Foonis hin nyaatamu, aannanis hin dhugamu, akkasumas immoo nyaanni foonii yookiin immoo aannanis haa ta'u, biddeenis haa ta'u, shiroos haa ta'u,
akkasumas immoo ittoon adda addaa akaayisaa ta'uu daabboo isaa ta'uu hin nyaatamuun soomamaa jechaadha. Kanaafiyyuu soomii keessa waan ta'eef guyyaarraa soomiidha waan oolamuu fi sanbata shaaramte yookiin immoo sanbata itti soomamtu yookiin immoo itti lagatamtu jedhamte jechaadha. Kanaafi sanbata ishee shaaramte jedhamte jechaadha. Maal ijaa ta'eef Kiristoos boolla keessa otoo ijaa jiruuf boolla keessa awwaalamee boolla keessa waan jiruuf guyyaan har'aan soomamaa jechaadha. Kanaafis soomiin hin shaarameedha. Isa ganama nyaatamu sa'aatii 3tti yeroo kan nyaatamu sanbata duraa kana guyyaa har'aa kana maal ta'a jechaadha hin soomamaa jechaadha amma galgalaatti. Kanaafi sanbata ishee shaaramte jedhamti. Dabalatee immoo maal jechuudha gooftaan Yesuus Kiristoos dhala namaati jedhee madaa'uu garafamuusaa fannifamuusaa du'uusaa wajjin wal qabatee Kiristoos awwaalamee gaafa jimaataa sa'aatii 6tti hin fannifamee sa'a 9tti foonsaaf lubbuunsaa adda baatee sa'aatii 11tti immoo foon isaa hin awwaalame. Kiristoos foonsaa maal ta'e hin awwaalame. Yoosefii fi Niqoodimoos maal godhan kafananiitu sa'aatii 11tti Kiristoosin gaafa jimaataa ni awwaalanii. Kanaafiyyuu jimaata sa'aatii 11 jalqabee maal ta'e boolla keessa ture jechaadha hin awwaalame jechaadha. Sanbata duraas immoo yookiin qidaamsa urishee jedhamtu kana ishee shaaramte kanas boolla keessa jira jechaadha. Isa kanaatiif duukaa bu'oonni akka qulqulluu Phexros, akka qulqulluu Yaaqoob, akka qulqulluu Yohaannis, haati kee qulqulleetti Dubree Maaramii dabalatee duukaa bu'oota dabalatee hunda isaanii dabalatee maal godhani guyyaa har'aa kana guyyaa guutuu amma gooftaan Yesuus Kiristoos du'ee du'aa ka'utti hin nyaannu hin dhugnu jedhanii guyyaa isaan sooman guyyaa isaan lagatanidha jechaadha. Kanaafiyyuu soomiidhaan ooltee jechaadha guyyaan kun. Guyyaan sanbata duraa kun maal taate soomiidhaan oolte. Sababa kanaatiif maal jedhamti qidaamee yookiin sanbata duraa ishee shaaramte. Ishee seera ishee hin eegne. Ishee dagatamte. Ishee irraanfatamte. Ishee irra ce'amte. Maaliin soomiidhaan jedhamtee guyyaan har'aa kun yaadatamti jechaadha. Kanaafuu karaa biraas immoo guyyaan har'aa kana sanbata duraan kun maal jedhama guyyaan har'aa kunis wanta adda addaatu raawwata. Fakkeenyaaf qeexamaa yookiin allaadduu ni qabatu guyyaa har'aa kana. Maal ta'a qeexamaa yookiin allaadduu kan jedhamtu kana maal godhu luboonni fidanii mana kiristaanaa keessa ganama kaa'aniitu maal godhu irratti seera waadaa irratti kadhannaa godhu hin eebbisu eebbisanii ka'aniitu maal godhu kiristaanotaaf yeroo ofii isaaniitis fudhatanii kiristaanotaafis guyyaa isaaniiranidha. Allaadduu fuudhanii jechaadha sanbata duraa kana yookiin immoo qidaamsa urishee jedhamtu kana jechaadha. Sababa maaliitiif allaadduun maaliif barbaachisee maaliif luboonni ofii isaaniitti irratti kadhannaa godhanii ofiis fudhatanii adda isaaniitti mataa isaaniitti hidhatanii kiristaanonnis maaliif fudhatanii adda isaanii mataa isaaniitti hidhatu yoo jenne allaadduun maalidha mallattoo nageenyaa waan ta'eef. Sirama boqonnaa 8 lakkoofsa 1 jalqabdanii yoo ilaaltanii yeroo bishaan badinsaa sun jabana Noohii keessa namoonni yakka hojjetanii namoonni sagaagalanii namoonni lubbuu baasanii namoonni sirbanii sirbi cubbuudha waan ta'eef sirbanii yeroo isaan cubbuu hojjetanitti maal godhe Waaqayyo isaaniin adabuudhaaf samiirraa foddaa samii banee maal godhe roobni akka roobu taasise damti samiirraa bokkaa bishaan damti akka roobu taasise Noohii fi haadha manaa Noohii ijoollee Noohii 3 fi haadha manaa isaanii lubbuu 8 akkanni bidiruu hojjete bidiruu keessa akka seenan taasisee jechaadha Waaqayyo Noohii irraa keessa bulee. Noohiin maal godhe yaa Noohii ummata kana nan balleessa jedheeni. Ummanni kun na ajajamuu dideera. Ummanni kun yakka hojjeteera. Ummanni kun balleessaa hojjeteera. Nan balleessa waan ta'eef ati maal godhi jedhe bidiruu hojjedhuuti maatii kee lubbuu 8 jirtani bidiruu keessa seenaa. Bineensonnis immoo akkasuma dhiiraaf dhala godhiiti bidiruu keessa seensisi kanneen kaan nan balleessaa jedheen. Eenyuun Noohiini. Namoota jabana sana jiran keessaatiin nama qajeelaa ta'e nama Waaqayyoon sodaatu Noohiin qofa waan argateef. Kanaaf yeroo sanatti Noohi maal godhe bidiruu hojjetee bidiruu sana keessa maatii isaa haadha manaa isaa ijoollee isaa 3 Seem Kaamii fi Yaafeet ijoollee isaa 3 sun immoo haadha manaa tokko qabu lubbuu 8 kanaaf bineensotas gosa isaaniitiin dhiiraaf dhalaa godhee akka inni bidiruu sana keessa seensisu taasise doonii sana keessa akka seensisu taasise jechaadha. Kana booda Waaqayyo halkan 40 fi guyyaa 40 bishaan danfaa foddaa samii banee
akka gara dachee kanaatti bokkaan roobu taasisee jechaadha. Yeroo sanaa uummanni jabana sana jiran jabana Nohi turan suni lubbuu 80 kana alatti maal ta'e danfaatiin dhumanii. Bishaanis halkan 40 guyyaa 40 dachee kanarratti maal ta'e hin guute. Yeroo guututti dooniin kun maal taate? Dooniin ol kaate. Bishaan irratti maal taate? Ol kaate. Kanaa booda maal ta'e? Halkan 40 guyyaa 40 yeroo bokkaan kun roobutti namoonni danfa bishaanii yeroo dhumanitti lubbuun 80 kun ni baraaramanii doonii sana keessatti hafanii. Dooniin mana kiristaanaan fakkeeffamti jechaadha. Nohii fi ijoolleen Nohii maatiin Nohii kun immoo maaliin fakkeeffamu? Kiristaanotaan fakkeeffamu jechaadha. Argitanii badiin addunyaa kanarratti yeroo dhufu, qormaanni addunyaa kanarratti yeroo dhufu, buqqansi addunyaa kanarratti yeroo dhufu, waraanni addunyaa kanarratti yeroo dhufu, kiristaanonni doonii Nohiin kan fakkeeffamtu gara mana kiristaanaatti baqachuu qabu jechaadha. Gara mana waaqayyootti baqachuu qabu jechaadha. Bataskaana keessa turuu jechaadha. Maaliin? Akka turan kadhannaadhaan, soomaatiin, gara waaqayyootti iyyuudhaan, gara waaqayyootti boo'uudhaan jechaadha. Kanaafiyyuu dooniin Nohii maaliin fakkeeffamti? Mana kiristaanaan fakkeeffamti. Yeroo rakkannu gara mana kiristaanaatti dhufu, yeroo dhiphannu gara mana kiristaanaatti dhufu, waaqayyoon kadhachuu. Nohii fi maatiin Nohii immoo maaliin fakkeeffamu? Kiristaanotaan fakkeeffamu jechaadha. Kanaaf halkan 40 guyyaa 40 yeroo bokkaan kun danfi kun roobee uummanni yeroo sana jiran yeroo danfa bishaaniin dhumanitti halkan 40 guyyaa 40 doonii sana keessa yeroo Nohii fi maatiin Nohii turanitti maaltu ta'e jechaadha. Bishaan akka hir'ateef akka hin hir'anne quuroo ergee ture. Foddaa doonii keessaa tini akka alatti bahee quuroon dhaqee bishaan hir'ate moo hir'anne kan jedhu akka dhaqee ilaalee deebi'u Nohi maal godhe? Quuroo fuudhee ergee jedha. Foddaa doonii sanaa bidiruu sanaa banee quuroon sun deemee akka bishaan hir'ate ilaaluu dhaqee ilaaluu yeroo dhaqu bishaan hir'ateera waan ta'eetiif bishaan immoo yeroo inni hir'atu maal arge? Quuroon suni bineensota du'anii bishaan qarqara jiran lafarra jiran argeetu nyaachuutti quuroon suni bineensota du'an sana nyaachuutti achumaan achafe deebi'ee bishaan hir'ateera jedhee Nohitti hin himneedha. Achumaan hafe ergamee achiin hafe. Yeroo tokko abbootiin keenya harmooliin keenya namoonni maal jedhu? Nama erganii ka'anii ijoollees erganii ka'anii ijoolleen daftee yoo deebituu baatte hatattamaa yoo deebi'uu baatte ergaa sana fiddee deebi'uu baatte akka ergaa quuroo sanaa taateeyyuu jedhu. Achumaan haftee jedhu. Daftee deebi'uu diddee waan ergamte sanaa fi deebitee nutti himuu diddee jedhu akka ergaa quuroo taatee jedhu. Kanaafiyyuu quuroon sun achumaan waan garaasaa waan nyaatu argatee achumaan hafe. Lammata eegee gaafa dhabuutti Nohi maal godhe? Foddaa doonii sanaa banee bidiruu sanaa baneetu maal godhe? Amma immoo gugee ergee jedha. Gugeen deemtee dhaqxee balaliitee akka bishaan sun hir'ate argitee maal fiddee dhufte? Baala ejersaa fi allaadduu fiddee dhuftee jedha. Baala ejersaa allaadduu maal jechuudha? Misiraachoodha. Bishaan sun hir'ateera jechuudha. Kanaafiyyuu allaadduu maal goote? Allaadduu fi baala ejersaa afaan ishiitti qabattee miila ishiitti qabdee dhuftee foddaarra teessee. Yeroo sana foddaarra yeroo teessu Nohi foddaa sana jalaa banee foddaa doonii sana jalaa banee hin seentee jechaadha. Misiraachoo jetteen bishaan hir'ateera gammadaa. Kanaa booda maal ta'e? Doonii kana keessa haa buunuu jetteen. Kiristaanota argitanii kana jettee sababa kanaatiin maal ta'e jechaadha? Yeroo hunda Sanbata duraa kana qidaamsi urii kana maaltu ta'a jechaadha? Yeroo hunda qeexamaa abbootiin eebbisaniitu ofii isaaniis mataatti hidhataniitu kiristaanonnis immoo fudhatanii mataatti hidhatu. Yeroo allaadduun sun immoo kiristaanotaaf yeroo hiramu maal jedhamee hirama? Salaamee Gabree bamasqaluu fannoo isaatiin nageenyi bu'ee jedheetu luubni maal godha? Kiristaanotaaf allaadduu sana kennaa jechaadha. Kanneen kan bataskaana dhufanii fudhatu kiristaanonni. Gaafa Sanbata duraa ganama kana guyyaa har'aa kana. Kanneen kaan immoo mana isaaniitti geeffamaafi. Luubotatu fuudhee mana isaaniitti nageenyi fannoo isaatiin ta'ee misiraachoo baga gammaddanii baga gammanne jedhaniitu maal godhu jecha kiristaanonni maal godhu? Waliin allaadduu sana walii hiruu luubonnis immoo kiristaanotaaf deemanii hiruu jechaadha. Kanaafiyyuu guyyaan kun ayyaanota kanaatiin yookiin sababoota kanaatiin yaadatamaa. Keessumaayyuu immoo abaarsa bara 5,500 dhalli namaa lubbuudhaanis fooniinis abaarame kana torbee dhukkubbii kana keessa kan itti yaadannudha.
dabalatee qidaamsi urii kana yookiin immoo sanbata ishee shaaramte, sanbata ishee diigamte, sanbata ishee seera ishee hin eegne jedhamte guyyaa har'aa kanatti yaadatamti. Sanbanni maaliif shaarame yoo jenne immoo akkuma armaa olitti caqasetti guyyaa maaliiti? Waan soomamtuuf. Maaliif soomamti immoo yoo jenne Kiristoos du'ee boolla keessa foonii waan jiruuf gadda keessa jirra waan ta'eetiif maal ta'a jechaadha? Duukaa bu'oon illee akkuma soomani nunis immoo maal taana jechaadha? Guyyaa qidaamsi urii kana hin soomna. Kanaaf qidaamee ishee shaaramti jenna. Sanbata duraa ishee shaaramti jenna. Dabalatee immoo akfilootii kan jedhamu jira. Akfilootii akkaffaluu kan jedhamu jira. Hin soomama qidaamee kana jechaadha. Sanbata duraa kana. Akfiloot jechaan maalidha? Duukaa bu'oonni qulqullichi Phexros, Yaaqoob, qulqullichi Yaaqoob, qulqullichi Yohaannis, haati keenya Maaramii duukaa bu'oonni kan isaan kamisa galgala nyaatanii duukaa bu'oonni. Kamisa galgala nyaatanii, kamisa galgala hin qabame. Jimaata guyyaa guutuu gidira turra ture. Jimaatan fannifame. Galgala keessa sa'aatii 11tti awwaalame gaafa jimaata. Jimaata 11 booda boolla keessa ture. Gaafa qidaamee sanbata duraa kana hunda boolla keessa ture. Kanaafiyyuu amma inni du'aa ka'utti maal hin taanu jedhan hin nyaannu jedhan. Du'aa ka'uusaa amma arginutti hin nyaannu hin soomna. Midhaan laganna, bishaan laganna jedhanii kan isaan soomanidha. Akfilootii jedhama jechaadha. Akfilootii jechaan sooma kan jimaataa fi sanbata duraa hamma Kiristoos sanbata duraa halkan sanbata guddaatti bari'u dilbatatti bari'u halkan walakkaa kan inni du'aa ka'e sanbata duraa sanbata xiqqaa halkan sanbata guddaa yookiin immoo dilbatatti bari'u halkan keessa sa'aatii 6:00ttidha kan inni du'aa ka'e. Hammasitti nyaannu hin dhugnu jedhanii sanbata duraa kana qidaamee ishee kana kan isaan soomanidha. Kanaaf yoo kiristaanonnis immoo akfiloot jedhanii inni danda'e kamisa galgala nyaateetu jimaata guyyaa guutuu soomaa yaadannoo kanaatiif sanbata duraas immoo yookiin immoo guyyaa har'aa kanas immoo guyyaa guutuu soomaa du'aa ka'uusaa erga argee ka'ee maal godhe isaa booda hin nyaata jechaadha. Kiristaanonni akkatti soomu. Kanaafiyyuu guyyaa akfilootii jedhamee itti soomamudha waan ta'eetiif sanbata duraan kun sanbata guddaadha. Sanbata Kiristoosis immoo Waaqayyo guyyaa 6 jiru hojjetee gaafa 7ffaa guyyaa har'aa kana sanbata duraa kana guyyaa inni itti boqoteedha. Sanbata duraa kun sanbata guddaarraa jalqabe Waaqayyo uumamoota isaa uumu yookiin immoo dilbatarraa eegale. Dilbata ergamoota uume samii fi lafa uume jechaadha. Achi immoo wixatas akkasuma kibxatas roobiis kamisas jimaata uumama isaa xumuree jechaadha. Gaafa jimaata dhala namaa uume jechaadha. Kanaa booda maal ta'e jechaadha? Gaafa sanbata duraa kana immoo maal ta'e? Hin boqotee. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 2 irratti argina. Uumamoota hunda uumeetu guyyaa har'aa kana maal godhe jechaadha? Gaafa sanbata duraa yookiin qidaamee kana hin boqotee. Kan inni boqote dadhabee otoo hin ta'in akka nuni guyyaa 5 wiixataa hanga jimaataatti hojjenne gaafa sanbata duraa kanaa fi sanbata guddaa kana akka nuni hojii lubbuu akka nun hojjennuufi. Wiixataa qabee hanga jimaataatti maal hojjenna? Hojii foonii. Sanbata duraa fi immoo dilbata immoo sanbata guddaa immoo maal goona? Hojii lubbuu akka hojjennu. Nama dhukkubsate akka gaafannu. Nama hidhame akka gaafannu. Nama rakkate akka gargaaru. Kan wallole akka araarsinu. Mana kiristaanaa dhaqnee waa'ee lubbuu keenyaa akka kadhannu. Biyya keenyaaf akka kadhannu. Uummata keenyaaf akka kadhannu. Mataa keenya maatii keenyaaf akka kadhannu. Hojii lubbuu guyyaa sanbata duraa fi sanbata guddaa hojii lubbuu akka nun hojjennuuf. Hojii afuuraa akka nun hojjennuuf kanaaf inni maal godhee sanbata duraa kanan boqotee. Akka kakuu buluutti bara ooriitii keessa kan kabajamtu sanbata duraati yookiin immoo qidaamee ishee jedhamtudha. Akka kakuu haaraatti immoo maalidha? Sanbata guddaa dilbataadha kan kabajamu. Guyyaa Kiristoos du'aa ka'e. Guyyaa Kiristoos murteedhaaf lammata dhufa jedhamee yaadamu. Guyyaa Kiristoos itti dhalate waan ta'eetiif sanbata guddaan kiristaanotaatiif iddoo guddaa qabaa jechaadha. Kanaafiyyuu manni kiristaanaa keenya immoo maal jedhe? Sanbata duraa fi sanbata guddaa akka guyyaa tokkotti taasisaatii kabajaayyuu. Sanbata ishee duraa kanas ishee seera kakuu buluu keessa turte kabajamaa turte kanas sanbata isa guddaa kanas yookiin dilbata kanas kan kakuu haaraa kana keessatti nun kabanyus sanbatoota lamaan kana akka guyyaa tokkotti kabajaayyuu. Ujetti manni kiristaanaa keenya akkatti seera kana tumte jechaadha. Kanaafiyyuu sanbata duraan kun sanbata sababoota kanaatiif kabajamanidha jechuudha. Asuma irratti nugaa hundi keessan kiristaanonni baga geessan qidaamsuurii sanbata duraa kana akkasuma Waaqayyo
guyyaa har'aatiin akkuma nu ga'e sanbata duraa kanaan sanbata ishee shaaramte sanbata ishee seera ishiin eegne kanaatiin akkuma geessan akkuma geenye akkasuma immoo ayyaana ifa du'aa ka'uu isaatiin Waaqayyo hunda keenya iyyuu ittiin nu haa ga'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Galatooma. Sama Waaqayyo naannoo